harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamoota ottoota keenyaa oduu gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraan jiru oduu waliin andaraartu garbaati. Naannoo Hararitti daballii gatii mana kiraa fi kireeffattootaa baasuu daangessuuf dambiin ba'ee baatiiwwan sadan dhufaniif dheerachuu ibsame. Dhiibbaawwan garaagaraa dhaabuu fi ittisuuf jecha dambichi baatiiwwan sadan dhufaniif akka dheeratu manni marichaa murteesseera. Kanaaf baatiiwwan sadan dhufaniif kireeffattoota gadi dhiisisuu fi daballii gatii taasisuun orkaa ta'uu manni maree bulchiinsa naannichaa hubachiisuu ragaan koominikeeshinii naannicha irraa argame ni mul'isa. Naannoo Tigraay keessatti xaafiin kuntaalli tokko hanga birrii 17,000 olitti gurguramaa jiraachuu jiraattonni himani. Tigraayitti namoonni hojii deeggarsa namoomaa irratti hirmaachaa jiranis xaafiin kuntaala tokko birrii 15,000 hanga 17,000 gurguramaa akka jirullee himaniiru. Waraanni mootummaa federaalaa waliin sadaasa bara 2020 eegale ammallee walii galteen xumura hin arganne. Jiraattonni magaalaa Maqalee ummatni haala jireenya hamaa ta'e keessa akka jiru kan dubbatan yoo ta'u, keessumaa gatiin xaafii dandeettii hawaasichaa ol akka ta'e himu. Hojjettoonni dhaabbata gargaarsaa akka BBC'tti himanitti yeroo ammaatti gatiin xaafii akka garmalee dabalu wantoota taasisan keessaa tokko aangaa'oti naannicha bulchaa jiran gatii gurgurtaa xaafii irratti tilmaama baasuu isaaniidha. Xaafiin garmalee qaalii ta'eera. Daldaltoonni hawaasicha irratti garaa jabaataniiru. Mootummaan haala kana to'achuuf sochii eegaluu isaa ibsus hanga ammaatti garuu jijjiiramni dhufeen jiru jedhame. Yeroo ammaatti birrii 16,000 hanga 17,000 baasuun namootni biddeena xaafii soorachuun hin dandeenye qamadii gargaarsa irraa argatanii fi bishingaa hanga dandeettii isaaniitti bitatanii irraa buddeena tolfachuuf akka dirqaman dubbatama. Imbaasiin Ameerikaa Keeniyaatti argamu lammiileen Keeniyaa nagaan sagalee filannoo kennuu isaanii dinqisiifachuun warri filannoo irratti hirmaatan yaaddoo jiru waliin hojjechuun karaa nagaa akka furan waamicha dhiyeesse. Imbaasiin Ameerikaa akka ibsetti Wiiliyaam Ruutoon pirezidaantii Keeniyaa haaraa filataman ta'uu labsuun adeemsa filannoo keessatti dhimma bu'uuraatii jedhe. Gara fuulduraatti tarkaanfachuun paartiiwwan hundi waliin hojjechuun yaaddoowwan hafan karaa nagaatiin akka furan waamicha dhiyeessinaa jedhe. Ruutoon filannoo biyyaalessaa Keeniyaa kanarratti sagalee 50.49 argachuun morkataa isaanii ministeera muummee duraanii Keeniyaa Raayilaa Odoongaa garaagarummaa sagalee xiqqaatiin injifatani. Ergasii deeggartoonni morkataa pirezidaantii kan Raayilaa Odoongaa mormii dhageessisaa turani. Imbaasichi qondaaltonni siyaasaa deeggartoonni isaanii karaa nagaan deeggarsa isaanii akka itti fufanii fi adeemsa filannoo keessatti jeequmsarraa akka fagaatan gaafateera. Ukraine garee hidhattoota Raashiyaa Wagner jedhamuun beekamu kan baa Ukraine keessaa lolu wiirtuu ajajaa isaa rookeettiidhaan haleelte. Gareen Wagner hidhattoota al-Idiree Raashiyaan lola garaagaraa keessatti hirmaachisuuf hundeessiteedha. Bulchaan bulchiinsa Luhaanskii akka jedhetti iddoon dhoksaan garee kanaa baramuu kan danda'e gaazexeessitoonni Raashiyaa bakkicha beeksisuu hordofeeti. Torban darbe gaazexeessaan Raashiyaa Saargee Sireedaa jedhamu suuraa buufata garee Wagner irratti ka'e fuula telegiraamii irratti maxxansee ture. Suurichi miidiyaa hawaasaa irratti erga qoodame booda haqame. Namoonni shan yuunifoormii waraanaa uffatanii maqaan mallattoo daandii Popasnaa dudduuba isaaniitti mul'ata. Haleellaan kun sababa suurri kun qoodameef geggeeffamuu fi dhiisuu isaa waan qulqulleeffameen jiru. Bara 2014 gareen Wagner Kiriimiyaa fi Doonbaas keessa buufachuun waraana Ukraine wajjin lola geggeessanii turani. Sana hordofuun The Wagner Group was Kiriimiyaan Raashiyaa jala galte. Wagner biyyoota akka Sooriyaa, Liibiyaa, Maalii fi Rippaabilika Afrikaa giddugaleessatti ergamee ture. Raashiyaan garee Wagner jedhamu hin qabu jettee waakkattus tikni biyyoota lixaa garuu garee kana akka kaampaanii waraana dhuunfaa PMCT jedhu. Xiinxaltoonni biyyoota lixaa akka jedhanitti gareen Wagner mootummaa Raashiyaatiin kan deeggaramuu fi kaayyoo mootummaa kan galmaan ga'udha. Hidhattoonni garee kanaa bakkeewwan itti bobba'anitti yakkoota waraanaa raawwachuu fi sarbama mirga dhala namaatiin himatamu.
Dilbatarra balaa ibiddaa mana amantaa kooptikii yookiin mana kiristiyaanaa ortodoksiitti uumame namoota du'an 41 keessaa daa'imman 15 ta'u himame. Dilbata ganama magaalaa Giizaatti waldaan Abu Efeen ijoollee fi maatii isaanii dabalatee namoota waaqeffannaa irra turaniin kan guute ture. Gamoo darbii 4ffaa keessatti ijoolleen hedduu darbii 1ffaa irratti barumsa irra turanii yeroo balaan ibiddaa kun mudate. Qorattoonni ibiddi kun kan madde sababa rakkoo elektirikiin akka ta'e amanu. Ministeerri fayyaa biyyattii akka jedhutti namootni hedduun kan du'an sababa aara ibiddaan uumamee fi kara balbala cufaa ta'een ba'uuf yeroo baqatanitti walirra ejjechuu uumameenidha. Akka maatii qondaaltonni waldichaa, hospitaalii fi miidiyaaleen masrii jedhanitti ijoollee du'an keessaa obbolaan umurii ganna 5 kan 3 waliin dhalatanidha. Obbolaan kun kan du'an harmee isaanii ganna 34, akkoo isaanii ganna 61 fi adaadaa isaanii ganna 25 waliin ta'utu dubbatama. Egaan kabajamtootaaf jaalatamuu daawwattoota keenyaa oduu gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qindeeffannee xumurree jirra. Andaraartuu Garbaatti qophiileen FIB afanitti fufuu daawwadhaa. Nagaatti.